ሰገንታ ሸራ መገሪሳ ገነከናትን ጉምሴ ቢዮፊዮቢም አኛታ ከደበሎ ፍጥ የፈኖንት ከነሜ ከነጀተሙ ተውሳ ሚኒስትር ሞሜ ዶክተር አብይ አህመዶ በቼሰል ወይረሬ ዲቤ ቡሳና ኖሮሚያ አትስተይ አከብያቲ ደረነማ ታዋንጅሩፍ ተተምሰይ ነዲቤ ከናት ሱዳፍ ቶምሴ ቃማ ሁንደራ ኤገማ ጀደሜ ሩቢያላችን ቢዮንም ሲንሰወራ ነዋድ አትላንቲክ ካባናቱን ወልጌው እንደፈመዳበትቻ ወጋ ቶርባተ ቢሽንም ፋሰው ይፈጁራን ከንታ ጅሪዮቶ ዩክሬንን ፉልረት ቢሴሳከታቱ ከንዴገሩ ተውስ ዋዳገሌ አከሞልተን ከበጀምቶታ ዳውተተከኛ ኢቲቪ ፋኖሮ ሞራውዱ ወንገልገለከና ቀበኔ ዲያኔ ጅራ አንውላና ያደሳቲ እንገጥ ሙራቲን ወጅን ትራስን እንጀናም ሰገንታ አሻራ መገሪሳ ገነከናትን የጉምስ ቢዮፊ ወቢብ አኛታ ከደበሉፍ ጥየፈኖን ትከነሜ ከነጀተሙ ተውሳ ሚኒስተር ሞሜ ዶክተር አብይ አህመድ ይብሰኒ ሚኒስተር ሞሜ ዶክተር አብይ አህመድ ሰገንታ አሻራ መገሪሳ ገነከና አዲም ሲፈማ ጅሩን ሞራ ፕሮጀክቲ መሰረሞቱማ ሐራኬ ሰጥ በቅልቱ አፕሊ ዳቡዳን አሻራ ሳኒ ካኒሩም አውባዮ ከፈኒ ሰገንታን አሻራ መገሪሳ ገነቀና ጎለብየቲ መረቱ ዳደኖ ዳሎት በየቢክልቱ ዳብዱቲ ሆፍ ሲሱ ጀዱን ካናዲን ሲፈማ ጅሩ ዮቶ ቢክልቱ ቢሊዮን ተር በቀፕቲሽኒ ዳቦ ፌስ ካሮር ፈሞ ኪቶማቲካን ጅሩ ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ፊጊፍቲ ቱሬዝናሽ ታያቾ ሰገንታ አሻራ መገሪሳ ገነቀና ዲም ሲፈማ ጅሩን ሞራ ፕሮጀክቲ መሰራሞቱ ማሃራ ከሰት ቢክልቱ አፕሊ ዳቡ ነሻራ ሳኒካ ኔሩ ሚኒስትር ሙሜ ሰገንታ አሻራ መገሪሳ ገነከናቲን ኤጉምሰ ቢዮፊ ወቢምዳኛታ ደበሉፍ ጥየፈኑን ከኖጅተማ ጅሩ ተውሂመን ሰኚ ቢቅልቱ ሙኬን ብየኬሳ ጢቃቻ ዱፌ በራሩፊስ ጥየፈኑን ክነሙሂመን ዘንድሮ ከዚህ ቀደም ከምናደርገው ያተካከል ዘይ በረከና ሀል ዳቢንሰ ቢቅልቱ አሻራ መገሪሳ ከንበሮተን ደርበኒራ አከፎየው ከሮርሲኒ ውጀታ ጅራ ፈከኛፍ ናኖፍቲ ኩኒ ባርጋሙዳን ካንጉተሜዳ ሰበበ ከና ናነወ ከነት ቢቅልቱ ወንብይ ኬሳ ደበመኒ ጅሩ ብዮን አሞ ገርመሌ ዲቀሜራ ተቢፊ ባርጋሞ ዋንጅሩ ፈካታ ብዮን ገሩን ጅሩ ተብቸ ደንደመቺሱፍ ሀረሪ ፊ ኮንሶራ ኦጌሶ ተፊኔ ነሞተ ናነወ ከነ ጅረኒ አሞ ቀጨሩን ዳጋ በሬደ ከነ ወጀኔ ጅራ ዳጋ ከነረት አሞ ተሬ ኩድራ ፊ ሙድራ ኡሙፍ አፕሊ ዳባ ጅራ ከነ ጎቹ ደንደው ኬኛን ብዮ በራሩ ደንደኝራ ቢቅልቱ ኛታ ዳቡ ደንደኝራ ቦሶኑማ ተበከናስ ኢትፎፍሲስኔራ በኩምሳ ፊ ሙጠነ ወላና ኤጉምሰ ቢዮ ቆናን ብልቱ ታራርጌ ኮንሶፊ ኢዶሌ ሙራስ ኩታሌ ቢየቲ ተኮተኮ ተርገሙት ኢዶሌ ሙራስ ኩታሌ ቢየቲ ሙራስ ተርገሙ ሰገንታ ሸራከናን በበልሱን አከበር ባችሱ ሲመን የኮንሶና የሐረር አርሶ አደሮች ቆናን ብልቶን ኮንሶፊ ሐረር ዳጋ ከነጀቹፍ ዮባየቲ ቶርበል ለመጫላ ኢትንፉደኒ ኢትዮጵያን ሙጠኖ በሬዳ አከሲ ቀብዲ ናኖ ትግራይ ቲስ ሙጠኖ ወልፈካታ ዳጋ ወጀቹ ከነቱ ጅራ ቤኩምሳ ፊ ሙጠኖ ከነጉቱ ብየቲቲ በበልሶ ሶ ቀብኑ ኦጌዮት አላዱፈኒን ኮንክሪቲ ወጀቻ ቱሪ መጋሎተ ኬኘ ሄዱቲ ሚሶ መቀርቀር አለጌኒ ወይትሆጀኖ ሙጠኖ ብየ ኬሳ ከነ ሆጅረ ኦልቹ ቀብነ ሙጠኖ አማ ሆጅረ ኦልቻ ጅሩን ተበከነረት ቦሶነ ኡሞሙ ኬሳ ለፎኒስ ኢመሉኒ ደንዳማ ቤኩምሳ አላረት ረረኡን ኖቬምበር ባጅሶ ቢግልቱወን ዳበማ ጅራኒፍ ኩኑን ሰመሉ ኢትፉፊን ሳንታሱን ሀመቀባቲን ሰቢግልቱስ ደበሉን አክበር ባችሱ ባችሰን እስካሁን የነበረው የመብቀል ሬት 80% ገደማ ነው የሚባለው ከዚያ ለማሻሻል እንድንችል ቅድመ ዝግጅቱ በችግኝ ዝግጅቱ በቦታ መረጣው በርከን ስራው በአፈርና ማዳበሪያ ዝግጅቱ አብሮ ከሄደ ከዚያ በላይ የማብቀል አቅም ልንፈጥር እንችላለን ቀበቲን ሲብቅልቱ ሀንጋማ ትጅር ድቤንታ ሰደተ ማውላ ከተሄደ ሀመ ቀበቲን ሲብቅልቱ ኬኛ ጉዲሱፍ ሆጂ ሀልዱሬ ቆጲራ ከውቀምና ፍለና ኤዶ ቢቅልቱ ስርናዮ አደባስኒ ዳጋ ኬኝ ስርናዮ ሆጀኒ ዴሲጣ ኦፊ ከነምብሮ ዮ ስርና ወልትፊኒ
qabatiinsa biqiltuu daran guddisuu ni dandeenya. Sagantaa ashaaraa magariisaa yoo eegallu uwwisni bosonaa Finfinnee 2 qofarra ture. Amma 18 irraan gahaa jirra. Waggoottan muraasa dhufanitti jabaannee hojjannee 30 irraan osoo geessifne magaalaa istaandaardii ishee eeggatte ni uumnaa jechuudha. Akkas yoo goone fayyaa keenyaafis jijjiirama qilleensaafis waanuma hundaafuu irraa fayyadamaa taana. Dhaabuu qabna. Kan dhaabne qabatuu qaba. Itoophiyaa itti fufsiisuu kan dandeenyu wareegamaa fi gootummaa raayyummaa qofaanii miti. Biyyeesees, bishaansees, bosonashees eegnee fi kunuunsineeti. Ministeerri muummee kutaalee biyyattiitti iddoolee garmalee miidhamanii jiranirra deebiin bosonaan uwwisuun dhaloota dhaalchisuun akka barbaachisu himanii kanuma bu'uura godhachuun piroojektootni gaarreen walitti hidhanii misoomsanii irratti hojjetamaa jiraachuus eeraniiru. Sosochiin Itoophiyaa qulqulluu magaalota qulqulluumuu fi lammiilee fayyaa buleeyyii qabaachuu bira darbe dargaggootaaf carraa hojii uumaa jiraachuu ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed ibsani. Sosochii daandii qulqulluu jireenya fayya qabeessaaf jedhuun magaalaa Finfinneetti jalqabame keessatti lammiileen hedduun hirmaachuu kan ibsan ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed hojiilee hanga ammaatti hojjetamanis daawwataniiru. Muzayyiin Maammaa. Hojiilee sosochii magaalaa qulqulluutiin magaalaa Finfinneetti hojjetaman kan daawwatan ministeerri muummee Abiyyi Ahmed sosochii kanaan aadaa qulqullinaa magaalotaa jijjiiruun cinaatti dargaggoota hedduuf carraa hojii uumuun danda'ameera jedhanii jiru. Ndaayyaachuutti sinjemiroo tsidaatin lamamtaati. Sinjemiroo xeenaachin lamaxabu. Akkuma argitan yeroo jalqabnu qulqullinaa fi fayyaa keenya eeggachuuf waan eegalle fakkaatus namoonni hedduun hojii itti argataniiru. Carraa hojii uumneerra. Dargaggoonni Itoophiyaanonni paarkii indaastirii keessatti oomisha akkana uumuu danda'an arguu dandeenyeerra. Kuni gama tokkoon hojii dhabdummaa ni xiqqeessa. Gama biraatiin ammoo aadaa hojii keenyaa ni jijjiira. Atinatuun chigirii qannisaan beelaa bakkuu yebahal lawwuxa lamaamtaaf nuun fallagawun nagar. Hojii magaalaa Finfinneetti eegalame magaalota biyyattii biroo keessattis babal'achuu qabaa kan jedhan ministeerri muummee Abiyyi Ahmed yeroo itti aanuttis inishiyeetiviin qulqullina mana nyaanni keessatti bilcheeffamu yookiin alwaadaa kan eegalamu ta'us dubbatanii jiru. Yeroo itti aanutti akka inishiyeetiviitti kaasuu kan barbaannu mana nyaanni keessatti bilcheeffamudha. Itoophiyaa keessatti manni nyaanni keessatti bilcheeffamu iddoo meeshaaleen adda addaa keessatti kuufamudha. Nyaanni achi keessatti bilcheeffamu fayyaadhaaf mijataa miti. Manni nyaatni keessatti bilcheeffamu salphaa fi kan meeshaan hedduun keessa hin jirree qulqulluu ta'uu qaba. Fayyaa keenya irratti xiyyeeffachuu qabnaa kan jedhan ministeerri muummichaa nyaata fayyaa nyaata madaalamaa fi qulqullina irratti xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhaniiru. Majammariyaa migib nabara baxaam impoortaantu laziyaa nabara sindee laayi fokkosii adarragnaa ka migib buhaalaa dhagmoo. Jalqaba irratti nyaanni murteessaa waan tureef qamadii irratti xiyyeeffanne. Qamadii fi ruuzii booda dhimmi murteessaan nyaata madaalamaa waan tureef sagantaa maaddii guutuun hanqaaquu aannan foonii fi damma irratti xiyyeeffachuun hojjechaa jirra. Namni nyaata madaalamaa argate mana nyaata keessatti bilcheessuu fi mana fincaanii qulqulluu hin fayyadamne fayya qabeessa ta'uu waan hin dandeenyeef hunduu akka wal tumsu inishiyeetiviiwwan kunneen hiikaa guddaa qabu. ጥሩ ኩሽና ጥሩ መጸዳጃ ካላገኘ ዞሮ ዞሮ በአንዱ ኤንድ በሽተኛ መሆኑ አይቀርም። ወጂኔ ገለመስ አብዲ ከነመት ይወሩ ተውስ ዱበተኒ ሩ አምባሳደሩን ኢትዮጵያ ጃለላፊ የመነሙማን በየሳኒ ተጃጅሎ አከቀብን ሚኒስትር ድማ ለአምባሳደር ታያዝ ቀስላሴው በቺሰኒ ሚኒስትር ድማ ለአምባሳደር አምባሳደሮታ ሐራሙ ደመኒፍ ለንጂ ጉዮ ተኩደሸኒ ትሩ መጋላ ፍንፍነት ከናጅራም sagantaa jalqabbii leenjichaa irratti kan argaman ministeerri dhimmaalaa ambaasadar Taayyee Asqasillaasee jaalalaa fi aarsaadhaan biyyaaf gatii kaffaluun akka barbaachisus himaniiru. Ambaasadaroonnii fi dippiloomaatonni biyyoota garaagaraatti ramadaman jaalalaa fi amanamummaadhaan biyya keessan tajaajiluu qabdu jechuunis ergaa isaanii dabarsaniiru. Ijaaramuun daandiiwwanii mul'ata Itoophiyaa badhaadhinaan fakkeenya taatee uumuudhaaf qabame milkeessuu keessatti qooda olaanaa qabaa jedhan ministeerri magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa Caaltuu Saanii. Maallaqa baankii addunyaa mootummaa fi tumsitoota misoomaa isaan biroo irraa ijaarsa daandiiwwaniitiif ramadame karaa iftoomina qabuu fi haqa qabeessa ta'een hojiirra oolchuudhaaf qindoominaan kan hojjetamu ta'uunis himameera. Taammina Girmaa.
ministeri magala fi bu urale misuma projecti babal isadandi dollar million ni bafuri fi million torbata uno jirolu ifom sera adim so ji projecti chafi akata ho jirolma budget cha ilalchisun media alif sekan kenan ministeri magala fi bu urale misuma chaltusani gudina waligala hawasti nagde biye tokotif ijara mundandi wani daran murte satau dubataniro projectin babal isadandi badiya kun de gersa malaka banki adunya fi nando le etiopia ra waliti qabamu kani man chaltusani hankino taadim soji ke satikana andura mulatan kaum satas fachun adim soji chafi akata oji rolma budget chatif ye fannona dakennamu ipsaniro de garsa banki biolesa adunyada gara dollar million ibasadihi kantahu akasuma simmo de garsa budgetana nolet ramo gara million dibato kofi torba wali gala gara million dibba furiti fi torbatin kan hogana mutaha ye fannan isa olanan hojile khana duraturan tuburudan kan jalqaba manay turan jalqabudan kan qofo sontan emmo structure ota barbaaj sata han kan foji ke sangalin san hoji tigalchudan burale misoma jalqaba mani afan tumurun gara hoji tigalchufi edowan sababadan di dabutin omishtuman isani du batter kfatef tiye fanno kenun qama project chata us chaltu sani eraniru bajanira madame kun karafto mina qabufi haqaqabe seten akoji roluf qindo binafi tiye fanno addan kan hojetamu ta us mirkane saniru nanole hundarati hojjenna jechun nuti kallatti dan asi ana demne ganda demne kan hojjentu qofo oso hintane humna rawachi summa qama dandi kanarati hojjetan bulchin sananole rajiran ana rajiran kan hordofudan humna sani humna rawachi summa sani gudisudan hojjin kun kan hojjetamu taha kan qofo sontane malleni kun mallaqa guddada kharafa caate hojjetama kan ture kun amma hojmata mata sa dirir sudan resatu hankina resource da jiru jannukun akhara dina gawate intifayeda mudaf khani tajajila mutaha akata khanan kore wali gala qaba kore wali gala kun sadar ka federalet anan kan ogganamu misenso nisani ministeriyo to heddu ministeri akabarnota khanakka fayyada khanakka bishani khanako fosontani ministeri malaqati sakasmos karora fi dina ges dabalate misensa kore khanata udan kan tajajilu taha ijara mundandi wani mulata etiopia biyabaradina fakkenya tate umu futine fami milke su kesati geholana bata kanjidan ministeri magalafi buurale misoma chaltu sani hoji rolma projecti kanatif qamni hundu tumsu akkaqabu damaniro bara kubala bafi sodomat etiopia fakkenya biyota afrika kesajiran fakkenya agarsistu yokamo mulistu badadina tijenne qabannesan mirkade su kesati demendandi huni ge holana wanqabuf qamolen hundinu tiyefanna holana tasisudan imma kanarratti waliin akka hojjennu erga dabarsuufi kana qofo sontane sagantaa kana keessatti projecti kana keessatti wanni guddaan tokko rakkoo hangamman tanaan muudatan hiikuu danda'a jennee kana mannuufi sagantaa dhuma kanaatiin kan fala argatu kajalqabaa oomisha bakka tokkotti oomishame tajaajilamaa yookaan immoo fayyadamaa bira fiduudhaaf siistama dijitaal ta'e diriirsuudhaan kan rakkoon kun hiikatu taha kana keessatti hawaasni keenya bal'aan sagantaan kun kan dhufe fayyadama uummataa guddisuudhaaf waan ta'e jecha diinagdee biyyaa guddisuudhaafis waan ta'e jecha uummanni bal'aan kan nu cinaa akka dhaabbatan akkasumas immoo qaamni miidiyaas hooggantan hojiirra oolmaa sagantaa kanaatiif gahee olaanaa akka taphatan asumaan ergaa dabarsuufi. Naannolee fi aanaaleen piroojektiin daandii baadiyyaa kun itti hojjetamuu fi qoqqoodinsi bajataa hojmaata mana maree federeeshiniitiin kan murtaa'u ta'e haala guddina waliigalaa biyyaaf tumsuu danda'uun kan hojjetamu ta'uunis ibsameera. Kutaa biyyatti gara bahaatti nageenya mansiisaan bu'uu kan danda'e humnootiin nageenyaa fi hawaasni qindoominaan hojjechuu isaaniitiin ta'uuta maajor shuumin itti aanaa humnoota waraanaa jeneraal Ababaw Taaddasee himani. Jilli hoggansa ittisaa jeneraal Ababaw Taaddasee ittiin durfamu gara kutaa biyyatti bahaatti maluudhaan iddoowwan dirqama raayyaa ittisaa fi humnoota nageenya naannawaa sanatti bobbiirra jiranii daawwateera. Itamaajor shuumii taanaan humnoota waraanaa jeneraal Ababaw Taaddasee qilleensa nageenya naannoo Sumaaleetti bubbisuu gara naannolee biroo babal'isuun yeroon biyyi keenya gara misoomaatti ceetu fagoo miti jechuudhaan sagantaa daawwannaa kanarratti dubbataniiru. Nageenyi naannawa sanaa kan mirkanaa'e qabsuu ajajni bahaa humnoonni naannoo Sumaalee fi poolisiin akkasumas poolisiin federaalaa taasisaniin ta'uu kan eeran jeneraal Ababaw kanattis biyyattiin yoomuu ni boontii jedhaniiru. Al-Shabaabii fi qaamoleen guddinaa fi badhaadhina Itoophiyaa hin feene waliin ta'uudhaan yeroo garaagaraatti gocha shororkeessummaa raawwachuudhaaf yaalanis
qabsoraayyaa tisaa fi hirmaannaa uummataatiin fedhii isaanii kana fashaleessuu danda'aniiru jedhan jeeneraal Ababaw. Hawaasa misoomawaa horachuudhaaf miidhaa dhibeenni busaa dhaqqabsiisu hambisuun qindoominaan hojjetamuu qabaa jedhame. Godina Qeellem Wallaggaatti sagantaan sosochii dhibee busaa dhaabsisu mata duree dhibee busaa dhabamsiisuun gahee nama hundaati jedhuun bakka qooda fudhattoonni godinaalee fi aanaalee gargaraa argamantee taasifameera. Jamaal Nageessoo gabaasa dhimmoota kominikeeshinii kan godina Qeellem Wallaggaa akkataan nutti qindeesse. Godina Qeellem Wallaggaatti sagantaan sosochii dhibee busaa dhabamsiisu mata duree dhibee busaa dhabamsiisuun gahee nama hundaati jedhuun bakka hooggantoonnii fi qooda fudhattoonni godinaa argamanitti eegalchiifameera. Qooda fudhattoonni saganticha irratti argaman tatamsa'ina dhibee busaa ittisuuf gahee keenya ni baana jechuun rakkoo hanqina dhiigaa sababa dhibee busaatiin mudatu hambisuuf dhiiga gumaachaniiru. Naannoo kootti nama mallattoon kanarratti argame akka inni dhaabbata fayyaa deemee dhaqee yaalamu gochuudhaaf barumsa kennuuf hin qaba, hubannaa kennuuf hin qaba. Dhiiga gumaachee. Haadholii ulfaa keessumatti dhibee kanarraa hafuu hin dandeenye dhiiga koo arjoomee lubbuu tokko yoon baraare anarraa eegama. Hojii sektora tokkoo goone ilaaluurraa hojii duula waliigalaa goone koreewwan sadarkaa sadarkaan jiran sadarkaa isaanitti hojjechuu danda'anitti aangeffamanii sirna deeggarsaaf ordoffii cimaa godhame waan hojjetamuu qaba. Itti gaafatamaa ittaanaan waajjira eegumsa fayyaa godina Qeellem Wallaggaa. Yoonaas Ittaanaa godinichatti dhibeen busaa bifa weeraraan miidhaa dhaqqabsiisaa jiru hambisuuf hojjetamaa jiraachuu himuun qaamni hundi dhibee busaa dhabamsiisuuf gaheesaa bahuu qaba jedhaniiru. Mata godina keenyaa jiran keessaa kan sakatta'aman 1600 keessaa gara 1327 rakkoo kanaan qabamanii akka jiran ragaalee daddaa buufata fayyaa irraas fudhannee nu agarsiisa. Kun immoo yeroo baroo darba hojii walirra qabne irraallu rakkoo guddaadhaa fi keessiin jiru baay'ee olaanaa ta'uusaa agarre. Rakkoon kun rakkoo ulfaataadhaa fi uummata keenyas miidhaa akka jiru. Bulchaa Ittaanaan godina Qeellem Wallaggaa Mangistuu Darasuu hawaasa fayya buleessa guddina biyyaaf tumsu horachuuf dhibee busaa irratti xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabu himaniiru. Namoota mana yaala dhaqan yaalaman keessaati persentaa guddaan dhibee busaatii jedhameera. Kanachummaan weerarri dhibee busaadhaaf hammaa ol bifa hin beekamneen bifa hin baratamneen takka argame kan hin beekneen keessaayyuu godina keenya keessatti babal'achaa jiraachuudha. Kanaaf dubbii kana dafnee irratti hojjennee. Kutuu yoo hin dandeenye dhibee kaa dhabamsiisuu yoo hin dandeenye hawaasa keenya irratti balaa guddaa waan fiduuf dinagdee keenya irratti illee dhiibbaa gurguddaa waan fiduuf dubbii kanaaf xiyyeeffannoo guddaa laannu inneeti. Biiroo Fayyaa Oromiyaatti ofiis irra tajaajila yaalaa ariifachiisaa Assaggir Tasfaa'ee rakkoon dhiyeessii qoricha dhibee busaa kanaan dura mudataa ture furamaa jiraachuu himanii dhibeen kun fuulduratti miidhaa hawaasa irratti akka hin dhaqqabsiifneef deeggarsaa fi hordoffiin ciminaan ni taasifama jedhaniiru. Godinni kun sadarkaa sadaffaarra jira. Kanaaf iyyuu deeggarsi addaa godina kanaaf taasifamuu qaba jedhame kallattii mootummaan kaa'een deeggarsa gochuudhaaf rakkoolee jiran adda baasuudhaaf deebii weerara kana irratti godhamu immoo sadarkaa hawaasaatti illee gadi bu'ee akka kennamuuf sana sirreessuudhaaf jecha. Amma advookeesiin irra gaggeeffame kun rakkoolee sana gara fuulduraatti duula ji'a jaawaan kennamuu fi duula sana keessatti advookeesiin jiru. Hojiilee bal'aa sirreessuu danda'a kan jedhu amantaa guddaan qaba. Gabaasni kan waajjira kominikeeshinii godina Qeellem Wallaggaati. Oduudhuma walqabatuun weerarri dhibee busaa naannoo Oromiyaa keessattis ta'ee akka biyyaatti daran hammaataa jira waan ta'eef tatamsa'ina dhibee kana ittisuudhaaf tumsi qaama hundaa murteessaadha jedhame. Weerarri busaa kun lixaa fi baha biyyattiitti daran hammaatus amma giddugaleessaa fi kibba Oromiyaa akkasumas. Magaalotattis babal'achaa akka jirus odeeffannoowwan argaman ni mul'isu. Biiroon Fayyaa Oromiyaa qorichaa fi agoobaraa dhiyeessuudhaaf tattaaffataa jiraatus dhibichi weeraraa iddoo hundatti waan babal'ateef hawaasni bakka jirutti bakka walhormaata bookee busaa qulqulleessuun qaamni mootummaa fi hawaasni marti dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennuun irratti hojjechuu akka qabu immoo Biiroo Fayyaa Oromiyaatu hubachise. Taaddasa Tarrafe waliigala yaadichaa akkataan nuti qindeessera. Dhibeen busaa biyya keenya keessatti baroota darban hir'atee mul'atus bara kana haala hin eeggamneen babal'atee jira. Akka naannoo Oromiyaatti bara kana qofa namoota miliyoona tokko walirratti mul'atee akka jiru ragaan Biiroo Fayyaa Oromiyaa kan mul'isu. Keessattuu jiraattonni lixa Oromiyaa fi baha Oromiyaa wayita ammaa kana dhibee kanaan daran miidhamaa akka jiran ibsameera. Dhibeen busaa isa durii caalaa haalaan baay'isee tatamsa'aa jira.
namoonni baay'ee rakkina guddaa keessa jiru. Maatii koo keessaa amma ijoollee nama lamaan fidee jira. Dhukkubni kun engedda gaafa jimaataa qabee tuma irratti ilaaluu irratti hammaatee amma lamaan isaanii dhibamanii addana jiru. Kunoo taraan isaallee qaqqabuu didee ijoolleen kun irratti baay'ee hubamaa jiru jechuudha. Tajaajilli isaa fi dhukkubni isaa baay'ee walirraa fageenya qaba. Kanaaf iyyuu mootummaan dhimma kanaatuma gadi bu'ee ilaalee xiyyeeffannoo guddootti kenneeti baay'ee barbaachisaadha. Sababa inni jiru egaa sababuma yaaliima busaa yaalamuuf hin dhufe. Kan yeroo kaanirraa bifa adda ta'een kan babal'ataa jiru jechuudha. Keessumaa waqtiin kun waqtii roobaati. Garuu haa ta'u dhibeen kun waggaa guutuudha kan inni magaala keenya keessa jiru. Weerarri dhibee busaa kun duraan baadiyyaa qofatti bal'inaan kan mul'atu yoo ta'u amma magaalota keessattis daran babal'ataa jira. Hospitaala bishooftuuttis weerara kan ittisuudhaaf qophiin taasifamaa akka jiru ibsameera. Weerarri busaa kun baay'ee waachaa jira. Sunnuuf alaarmii guddaadha jechuudha. Keerii fi qophii hospitaalli keenya gochuu qabuuf alaarmii guddaadha. Akka qaama hawaasatti iddoowwan weerarri jiru irratti wanti nuti biiroo wajjin wal dubbisnee itti deemaa jiru jirachuu ogeessota leenjisnee ga'umsuu reedinasii ogeessaa yeroo weerarsi ka'ee tiimii emerjensii kanaaf weerara kanaaf rispoondi godhu qopheessu irratti wanti nuti hojjechaa jirru jira. Weerarri lixa Oromiyaa irratti ka'e baha Oromiyaa irratti ka'e kutaa biyyatti kamirrattu ka'e kallattiinis kallattiin alaanis nu ilaallata jechuudha. Tokkoffaa akka ogeessatti wal bira jechuu qabna. Wal bira yeroo hojjennu tokkoffaa sappilaayidhaan wal deeggaruu qabna. Biiroon Fayyaa Oromiyaa babal'inni dhibee kana baroota darban xiqqaa turus amma qophii biirichi qorichaa fi agoobara qopheessee fi lakkoofsi namoota dhibee kanaan guutuu Oromiyaatti qabamanii daran waan heddummaateef dhibichi yaaddoo ta'eera jedheera. Busaan dhibee daddarbaadha. Ammatti yaaddoo guddaa keessa jira. Sadarkaan facaatii dhibee busaa dhugaa dubbachuuf sadarkaa baay'ee hammaataa keessa jirra. Akka naannoottis akka biyyaatettis busaan lafa dura hin geenye illee gahaa jira. Yeroo ammaa kan olmoost Oromiyaa guutuu jechuu hin danda'a. Busaan amma baay'ee rakkoo nuti ta'ee jira. Busaan kun kan babal'ate tokkoffaa dhibee daddarbaa waan ta'eef ittisa irratti jabaatanii hojjechuudha. Hawaasni bakka bookeen busaatti wal hordu agoobara jennu kana seeraan itti fayyadamu kana sirriitti cimsee itti fufuu qaba. Lammata kan baay'ee chaalenjii nu godhaa jiru yeroo ammaa kana. Sababa rakkoo nageenyatiin bakka hundallee ogeessi ga'ee akka barbaadamuun gandatti gadi bu'ee bakki itti hojjechuu dadhabes jira. Keeziin bara kana dhufe qophii silaa qoricha dhibee kanaaf barbaachisuun kan walgitu miti. Qorichi kun dhaabbanni ejensii qorichaa fayyaalessaa qorichi dhibee busaatiif galu kun baay'ina keezii amma biyyattii keessa jiruun kan wal simaa jiruurraa kan hin taane darbees immoo qorichi kun bakka tokko tokko qisaasamni illee agatee waan jiruuf. Dhibee kana yaalanii dafanii fayyisuu irratti qormaata guddaa ta'aa jira jechuudha. So uummata miliyoona 50 busaan all population are at risk. Namni busaadhaaf riiskii hin taane hin jiru. Ammaaf qorichi akka bitamu mootummaan naannoo Oromiyaa bajeta dabalataa kan ramade ta'us furmaanni dhibee kana ittisuu garuu namni hundi bakka jirutti ittisa isaa irratti bishaan ciisuu yaasuu uummanni naannoo iddoo wal hormaataa bookee busaa kana qulqulleessu keemikaala biifuu fi hooggansi siyaasaa fi mootummaa iddoo jirutti xiyyeeffannoo kennuu akka qabu Dr. Bokonaa Guutaa dhaamanii jiru. Wal'aansa osoo hin taane ittisa irratti hojjechuudha. Paakeejiin ekisteenshinii fayyaa jenne sun kan mirkanaa'u yoo dhibee kana hawaasa irraa ittisuu dandeenyedha waan ta'eef ganda irratti hawaasni ogeeyyii fayyaa faana dhaabbatee weerarri dhibee fi waraanni tokko hooggansi siyaasa illee ittisa dhibee kana irratti seektara fayyaa faana dhaabbatee. Deeggarsa irraa eeggamu sadarkaa aanaatiitti sadarkaa godinaatiitti sadarkaa dhaabbilee fayyaatiitti yoo godheen alatti qormaata guddaa keessaa nu galcha jechuudha dhibeen kun. Kanaaf ammatti sochiin jiru dhaabbilee miti mootummaa bobbaasuudhaan waldaa ogeeyyii fayyaa bobbaasuudhaan waldaan ogeeyyii fayyaa hakimootaa fi kan biroo yeroo darbe lixa Oromiyaa ji'a lamaaf achi ol turan isaan bobbaasuudhaan ogeeyyii fayyaas bifa duulatiin bobbaasuudhaan paartneroota adda addaatis walitti finnee tumsa akka godhan gochuudhaan mootummaan naannootis immoo dhiyeenya kana. Rakkoon kun rakkoo hojii dabalataa ta'uu isaa amanee baay'ee taphittaa qorichaatiif oolu gara miliyoona 20 nu ramadeera. Kuni wannaa guddaadha. Nama hubachuun jechuudha. Hubatanii akkasitti yeroo kanatti yeroo waxabajjiitiin baay'ee dabalataa ammas nu godhanii jiru. Garuu ammas akka waraanatitti xiyyeeffannaan itti kennamee qaama hundaan namni hundi na ilaallata jedhee hojii ittisa hojii wal'aanaa irratti hirmaannee yoo hojjenne haalli busaan itti deemaa jiru kan nama sodaachisu waan ta'eef hundi keenya sadarkaa biyyaarraa kaasee. Sadarkaa naannootitti hojii ogeeyyii fayyaa hojii hooggansa siyaasaa hojii uummataa ta'ee qindoominaan irratti hojjetamuu qaba kan jedhu qaba. Bookeen busaa Oromiyaa keessatti yeroo ammaa kana namoota 1,000,000 ol qabee kan jiru ta'uu ibsameera.
Eba Channel ETV Afan Oromoo sababee fachuudhaan taphni miidiyaalee garaagaraa gidduutti gaggeeffamaa ture guyyaa har'aa injifannoo EBC'tiin goolabameera. Tapha xumuraa guyyaa har'aa istaadiyeemii Finfinneetti EBC fi OBN gidduutti gaggeeffameen EBC'n abbaa waancaa ta'uu danda'eera. ETV Afaan Oromoo tamsaasa ergee galee waggaa tokko kan lakkoofse yoo ta'u, eebbi chaanaalii kanaa dhiyeenyatti kan gaggeeffamu ta'a. Eebba chaanaalichaa sababeeffachuudhaan sagantaaleen adda addaa gaggeeffamaa kan jiran yoo ta'u, waldorgommiin kubbaa miilaa miidiyaalee gurguddoo biyyattii keessatti argaman hirmaachises isa tokkodha. Chaanaaliin ETV Afaan Oromoo yeroo ammaa tamsaasa sa'aatii 24:00 hawaasa bira ga'aa kan jiru yoo ta'u, fuulduratti sirna eebba chaanaalichaatiin booda sagantaalee haarawa hawaasa bohaarsanii fi barsiisan qabatee kan dhiyaatu ta'a. Tapha guyyaa har'aa kanarratti hoogganaa olaanaan EBC obbo Geetinee Taaddasee, hoogganaa chaanaan EBC obbo Abdurrahmaan Roobee fi hoogganaan OBN obbo Gizaachoo Gabbisaa fi hoggantoonni itti aantoonni OBN kanneen biroo fi hoggansi kubbaa miilaatiin wal qabatu akka federaalaattii fi naannolees kanneen biroo argamaniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduuwwan dhimma kanaan wal qabatan keessumaa yoo ta'u kubbaa miilaa har'a EBC fi OBN gidduutti gaggeeffamee wal qabatee odeeffannoowwan ispoortii keenya itti aananii simbira gahaniin bal'inaan kan simbiraan geenyu ta'a. Gara oduutaa nutti hin darba. Godina Arsii bulchiinsa magaalaa dheeraatti magariisummaa magaalaatiif xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jira. Hojii misooma magariisummaan iddoo aara galfee madda carraa hojii fi bareedinaa ta'uu jiraattonni magaalaa dheeraa ibsaniiru Saxxoota Shoomaa. Ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmadiin magaala qulqulluu jireenya lammiileef mijooftuu taate uumuuf hojiiwwan gurguddoon erga hojjetamuu eegalanii bu'aan qabatamaan mul'achaa jira. Haaluma kanaan hojiiwwan misooma magariisaa akka godina Arsii magaalaa dheeratti hojjetamaa jiran jijjiirama guddaa fidaa jiraachuun himameera. Misoomni magariisaa madda carraa hojii fi iddoo boqonnaa ta'uu namoonni carraa hojii argatanii fi jiraattonni magaalichaa himaniiru. Dinnichi hin jira, shunkurtii diimallee hin qabna. Ergaasteen gabaadha hin binnu asuma keessaa fayyadamaa jirra jechuudha. Maallaqni asirraa paappaayaa gurgurree akka qaaraa qosxaa gurgurree hin qabna. Qarshii hin qabna san qusachaa jira. Urga gaafa hojii isaan asirratti eegalaniiti qoshaashan duraan shamaan asitti balfi asi gatan sun nu kunu gara duubaa kanaan jirra. Bubbeen garanaa ol bubbisaa. Asirraa feestaala wanna hunda asirraa xaraarragee bubbeen axiritti nu naqaatiin hin ture. Cinqii argaa turre jecha. Hojiin misooma magariisaa magaalaa keessatti hojjetamuu erga eegalee iddoon gataa balfaa ture iddoo boqonnaatti jijjiiramuudha kan himame. Naannoon kun baay'ee namatti hin tolu. Bisee calqabnu balfa adda addaatitu asitti gatamaa ture. San balfa san baay'ee nu jibbisiisa. Dura asitti calqabu. Asanuma bakka jabaanneetuma san asirra balleessinee kaan guubnee kaan gara biraa gaariidhaan feene kan akkasitti akaafne kunu magariisa goone jirra jechuudha. Nu dhalatama naannoo kanaatti illeedha. Naannoon kun naannoo balfi itti gatamu horii du'e asitti harkisanii asi gatanii daaraan asi gatamaa iddoo jireenya namaatiif mijaa'aa hin turre. Hafuurri isaa asirraa qilleensa faalee namni naannoo kana yoo ba'u funyaan qabatee yeroo itti bira taraa ture jecha. Dursaan garee qulqullinaa fi misooma magariisummaa magaalaa dheeraa Ahmad Bashir iddoon gataa balfaa hawaasa magaalitti rakkisaa ture kana xiyyeeffannoo itti kennuun misoomsuun akka danda'amee fi muuxannoon irraa kan qoodamu ta'uudha kan himan. Jalqaba isaa iddoon kun iddoo namni garee daawwanneedha. Naannoon kun misoome dhameetu waan hin yaadamneedha. Qaama kamiinuu. Iddoo balfi adda addaa itti gatamaa ture. Iddoo kosiin adda addaa asitti gatamaa ture. Hawaasni naannoo kanaa dhibee adda addaatiif saaxilamaa tureedha. Amma garuu bulchiinsi magaalaa saayitii isaa kabachiisuudhaan iddoon kun misoomuu qaba kan jedhu humna namaa asirratti bobbaasee misoomsee jira. Humni namaa asirratti bobba'e humna lama jechuudha. Garee lama jechuudha. Kan waldaa lama jechuudha. Tokko nama 31 qaba, tokko nama 14 qaba. Waliigalatti nama 45tu asirratti hojii misooma magariisuu kan hojjetaa jira jechuudha. Kanaaf iddoon amma asitti argitan kun fayyadamtoonni seeftineetii
Kuni wabinya tapi fujian sirenya. Orang cerai kan argatam magalan sudah misa dijuani asrama utanno fudatan ni jiruan ada tidak ni leman jiru. Wan terdetah semua itu karena frame papa tak kitin fre mungkin tak kici fre di batok turbata maafi sana ulkambu sudan Ricardi aku romiatik awak asrama jira ya cula. Kantiba magala dera Nurausin magala zani baridu hawatu fi kulkullu gochuf uji gurguddo hojjeta majiru kesa uji misoma magari summa olana ta uda kanhiman agamma kolegalati magari summa ratte kan addambafne farka qamnu gara eddo karora kenna digde misadde addambafne ra isakana kesa mo sadde basne ra saddetan sunni misomu jalqaber misomnu sunamma tokofa midaginna magala da balajra maddagali ta ajra Dewi emo magalah awat tu tak sih sahaja itu. Karena ferora baru kuma lama aku dah jah. Tumurah ratil le ambas tidak balik kanu jenno kuma jurus tetapi lidah misad dekesa magari summa sedde. Hujung misom magari summa kulkulina nanofi iddo aragal fitau hubat cun iddo hundat tujjatamun akar rajiratu himamira. Mutman nanu oromia juruf jerenya wasaj jurud afi misoma wan burai du. Kulkulun kulkulina fi aritid an jari awas faydamata sajraachu sararka presidenti tanati kendesan klastera magalo ta oromia masfin malaku himanim. Kudina bunno bedelet projekti wan ibbashani ul tumramur anti ajala wasatif banata anirum. Projekti wan gudini chati jaraman kunnin sararka presidenti tanati kendesa klastera magalo ta oromia masfin malaku tini bifamani. Jiraatoon ni godinicha motuman gaafilee buuraa gaafataa turan yeroo gabaabaa keessatti isaaniif deebisaa jiraachuu himani. Bulchaan godina Bunnoo Beddellee Amaan Danuu godinichatti bara kana pirojektoota 159 baasa birrii biiliyoona 1.1 fi miliyoona 170 oliin ijaaramuun tajaajilaaf qaqqabaniiru jedhan. Sadarkaa pirezidaantii tanaatti qindeessaan kilaastaraa magaalota Oromiyaa obbo Masfin Malaakuu mootummaa naannoo Oromiyaa jiruuf jireenya hawaasaa jijjiiruudhaaf karoora xiqqee baafateen misoomawwan bu'uuraa hedduu qulqullinaa fi ariitiidhaan ijaaree hawaasa fayyadamaa taasisaa jira. Kun fuulduraattis cimee kan itti fufuta'aa jedhaniiru waajjira koominikeeshinii godina Bunnoo Beddellee irraa arganne. Halmal fakkaatuun godina Harargee lixaa aanaalee garaagaraatti pirojektoonni 200 ol qarshii biiliyoona 4 oliin hojjetamaa turan xumuramuudhaan tajaajila hawaasaatiif banaa ta'aniiru. Aanaa habrootti pirojektoonni misoomaa garaagaraa ijaaramanii xumuraman 447 bajeta mootummaa deeggarsa dhaabbilee miti mootummaa fi hirmaannaa uummataatiin qarshii miliyoona 100 fi miliyoona 44 oliin ijaaramaa turan. Bakka hooggantoonni godinaa fi aanicha argamanitti eebbifamaniiru. Bulchaan aanaa abroo Hassan Mahammed pirojektoota eebbifaman keessaa pirojektiin jallisii aanaa abroo ganda kallachaatti qarshii miliyoona 100 fi miliyoona 74 oliin ijaarame tokko ta'uu himuudhaan pirojektichi lafa hektaara 210 ol kan misoomsuu fi abbootii warraa 593 fayyadamoo kan taasisuudha jedhani. Godinichatti bara kana pirojektoonni misoomaa 200 qarshii biiliyoona 4 oliin hojjetaman xumuramanii tajaajila kennaa jiraachuu bulchitoonni godina Harargee lixaa Ikraam Xahaa ibsaniiru kan waajjira koominikeeshinii godina Harargee lixaa irraa arganne akka ibsutti. Kun ETV afaan Oromooti oduuwwan galgala kanaa kallattiidhaan sin bira gahuudhaawwachaa jirtu gara odeeffannoo biyyaalaatti ceeneerra. Biyyoonni miseensa waraana waadaa Atlaantikii kaabaa NATO'n walgahii hundeeffama dhaabbaticha kan waggaa 75ffaa sababeeffachuudhaan ta'aa jiraniin Yukireeniin fuulduratti miseensa akka taatu kan deeggaran ta'uu waadaa galani. Barreessaa olaanaan dhaabbatichaa Jeenees Stoltenberg deeggarsi Yukireeniif taasifamu kamuu fedhii biyyoota miseensa dhaabbatichaatiin ta'uu eeruudhaan yeroon isaa murtaa'uu baatus biyyattiin gara fuula duraatti miseensa akka taatu kan deeggaran ta'uu ibsaniiru. Biyyoota miseensaa 32 kan qabu waraanni waadaa Atlaantik kaabaa walgahiisaa Waashingtan DC'tti ta'aa jiruun Yukireeniif jeettiiwwan waraana ammayyaa F-16 jedhaman dabalatee deeggarsa meeshaalee waraanaa fi loltummaa dolaara biiliyoona 44 Barreessaa olaanaa NATO Jeenees Stoltenberg deeggarsi Yukireeniif taasifamu tola oltummaa osoo hin taane fedhii nageenya hunda keenyaati jedhaniiru BBC tu gabaase.